السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم فياكتنا قاعد جباتو كنا من تابراس كم جبت فياكسين قاعد جباتو أكمي جرف جرينا يعني بعد الحمد لله. وأنا مدنو biyya Arabaatti na mudate jechuudha kan kootu manaa sa'aadha. Innaa ጊዜ tokko yaani dhufee waggaa lamatti jechuudha. Silma gaafa nugu mucaa ji'a sadii kan dhufee gizeen dhufee jedhu anatti kennite haati barsiiftuudha. Anatti kennite deemte jechuudha. Tokko kan waggaa sadii ijoollee 5 qabdi. Ijoollee 3 ganama fudhattee deemti jechuudha. Sa'aatii 6 irratti jechuudha. Yaani akka biyya keenya sa'a 12tti fudhattee mana itti barsiiftee fudhattee dhaqxee wajjin jarrinis hin baratu isiinis intini jetti jechuudha. Innaa ijoollee 2 jara walirratti dhalatan jechuudha. Kan ji'a 3 kan waggaa 3 anatti dhiiftee deemte jechuudha. Hojiin immoo wanti hundumtuu kan kooti ijoollee eegaa manaa saddahee maal jedhee ijoolleetti qayyaraa maal jedhaa jechuudha. Yoo jarri inni biccuu yoo boo'e baataa isiin waggaa 3 yoo isiin jette waan isiin barbaadetti kennaa sidaatii asaddaa jechuudha. Gizee jarri sa'aatii 7tti dhufan jechuudha. Sa'a 1tti akka biyya kanaatti akka biyya keenya sa'a 7tti gizee jarri mana galanu nyaanni laazimii dhiyaachuu qabaa jechuudha. Innaa maqaa kanaa wajjin cinqama jechuudha. Amma utuma akkas jedhu isumatti immoo ammas manninis hin ijaarama. Mannis hamma kana jedhamu miti jechuudha. Gartokkee dhumti inni nu keessa jiru waan mana nama lamaa fakkaata jechuudha. Inni gartokkoon ijaaramaa jiru mallee ganaa jechuudha. Ganaa gizee immoo isaa nyaachisee qodaa dhiqee kushiinaa keessaa ba'ee asrii salaatee asriin booda immoo gibbii hasaddaa gara mana gara ijaaramu sanaa yoo saraamikiin hojjetamee ka'e irraa dhaqee dhiqaa maalan jedhaa gibbii gara 3 gara 4 galama gibbiin jaraa jechuudha. Baay'ee guddaadha jechuudha. Innaa guyyaa tokko akka namni isaa nyaachisee qodaa dhiqee kushiinaa hasaddee kushiinaa keessaa bahee kottuu mana saraamikii irraa kottuu dhiqii wajjin jettee na waamtee waliin dhannee jechuudha. Yaani anuma bira fakkaatteeti malee hin hojjettu baay'ee jechuudha beektu. Naa gizeen saraamikii sana dhiqnee kan irratti hojjetame ka'u dhiqnee maal jennee kotota isaa waan hundarraa murree dhiqee achii ka'ee jechuudha. Magariinni darbeera jechuudha. Gizeen kushiinaa keessaa mucaa isiin hangafti. Mucaa waggaa 12ti. Waan arge hojjedha jettee qodaa hundasaa kushiinaa sila dhiqee qodaas kan miiccee jala qoqqoosee intinii keessa doolaaba keessa kaa'ee qodaan hundisaa gadi guuramee jira. Magariinni na duraa darbaa jira. Sila shaaworii galeetanii magariiba salaata jedheetan asabaa ture jechuudha. Innaa magariinni duraa darbeera achumaan gizeen dhaqee kushiinaatti ol galu qodaa bakka kushiinaa miila tokkoon dhaabamee jiru jechuudha. Achumaan dhiisee inshaallaa guyyaa tokko yoo rabbi keessaa na baasee numan ba'a jedhaatu maniyyee kan ofitti haaraa bakka yaani qodaa sana dhiquu jammare. Amma kanaa mucaan gizeen dhufu ji'a 2 ji'a 3 jechuudha. Qoricha tisiisaa wayii bitanii jiru jechuudha. Tisiinni immoo hoolaatu dudduubaan gibbii dudduubaa keessaan jechuudha. Baay'ee bal'aadha lafti jiraa jechuudha. Lafa gizee rakkasaa wayii bitanii jedhanii. Innaa tisiinni kun hin dhufa bakka gizee barreen baname. Ammas immoo hoolaa ji'aan qaluu jechuudha. Ji'aan manuma kanuma ofii horsiisan jechuudha. Fuudhanii qaluu gizee akkasii foon dhufee manatti ol galee jedhe
tisiin akka sanaan bakka inni jetti isaa jedhanii qoricha tisiisaa wayii bitanii jedhan. Gaaf tokko wayii zimmi jettee jechuudha. Foonni yaani mataa kan qanii tokkotiin hidhamni jedhamee kiisiitti nammee jechuudha. Kiisiitti nammee fireezarii kaa'ama jechuudha. Kan guyyaa tokko gizee tokko hojjetamu baafamee jechuudha. Oolaan tokko gizee dhufee jedhe. Isa wajjin sirreessinee jenna. Amma tisiisa sana jennaanii achumaan qoricha tisiisaa sana fuutee foon isaa akka qoshaashaa waan argetti saaniitti qorichicha nannayitee foon keessa bubuuftee akka tisiifne isa jechuudha irra teessee dhumtu jettee achumaan deebiste jechuudha. Kushiinaa keessatti achumaan gizee foonicha sana jennee mummurree feestaalitti nannayinee jennee fireezarii keenya isiin achumatti deebistee jechuudha beektaa. Ani bakka isiin deebisteeti ani fuune bakka sana mucaan hin qaqqaba jechuudha. Doolaaba gara lafaatti kaa'utti keessa jette jechuudha. Achiin mucaan kun hin qalqallaa jennaan isa hamma kana jedhan miti ijoolleen isii baay'ee qalqallaahu. Mucaan inni waggaa 6 dhiiraa innis baay'ee qalqallaa inni ji'a 3 dhiiraa 3 siluma durba jechuudha. Isiin tokko 9 isiin tokko waggaa 12 isiin hangaftee jechuudha. Isiin itti aantu 9 inni sadaffaan waggaa 6 inni isiin arfaffaa waggaa 3 jechuudha. Inni shanaffaan ji'a 8 dhufee jechuudha. Gizee sana immoo dhalatee waggaa 2 fi ji'a 5 ji'a 6 keessa jira jechuudha. Baay'ee qalqallaa bakka. Dhufee bakka billaa fuudhaa maal jedhaa barrii kushiinaa jechuudha. Waan keessaa gadi ba'e jechuudha. Qollofee jedha jechuudha. Qulfii buufatee banatee jedha dhaqee billaa fuudhee yookaan fuudhee maaliif fuute yoo nu jenne fuudhee namatti darbata jechuudha. Mucaan bicoon kun jechuudha. Bakka dhaqaa dhaqee biddara naqa. Ani qaamaan kan godhumuudha. Ji'a tokkittii qofatu gale. Ji'a tokkittii qofatti galeera. Amma achumaanani waan an godhu dhabee jechuudha. Birriin jaraas bichuudha. Maatiidhaafis erga maal jedhaa bakka birriin gizee ittiin isattiin dhufame baafame maal jedhamee jedhe jechuudha. Birriin siluma birriin waggaa 2 hin jiru. Hojichi baay'ee ulfaata. Lammeessaa galee hin deebi'u. Bakka waggaa 2 itti dabaladhee maniyyi galaa. Wama tokko bichuudha wama birruma yaraa qabadhee galee biyya kan koo keessatti hojii wayii jammara jedhee jarri na kadhatanii jedhanii anis yoon galee jedhee ani indaganaa wajii baasii maal jedhee dhufuudha. Kanarraa yoo rabbi jedhee bakka meemee erga jarri dabaladhu malee jedhanii baay'ee immoo qulfii wallaahi jechuudha. Waggaa 2 hin taa'e jechuudha. Waggaa 2 ji'a 4 taa'e jedhee qulfii jechuudha. Natti qollofanii deemu gizee deeman jechuudha. Ijoollee sabiyyii kanaa wajjin qulfii guyyaa tokko qulfii balbala jaraa argee hin beeku jechuudha. Na dhosku hin baddi jedhanii na dhosku bakka maal jedhu akka kanatti jechuudha. Utuun akka kana na azabanuu na kadhatanii hin deemtu malee jedhanii hin deemtu hin galtu bakka hojjedhu waggaa 2 illee mokkorii jedhan. Hojiin mana keessanii cimaadha. Wanti hundi mataa kan kooti hin danda'u. Amma immoo manni itti ba'aa jira. Inni gar-tokkeen silatti ijaaramaa rukunoo bahee hin danda'u jedheenii hinumayyi bakka itti dabalatta malee jedhanii na cinqan. Anis birrii hin qabu. Isee hunda biyya namaatti ammas galanii deebi'urra bakka manumaan baree jedhee ciniinnadheetuma yaa rabbii kan koo jedhee rabbii kan koo of gargaarsifataa. Hojjedha jedhee kan sila waadaa walii galee jechuudha. Iqaamaan kan koo dhumuudha. Ji'a tokkotti galeera jechuudha. Achi mucichi akkana qorichi gizeen yaa'anii intinii jedhee balaa xichaa dhiqqee maal jedhee dhufu mucaan intinii balleessitee jirti. Kushiinaa keessan siniin jedhenti qodaa dhiqeen ka'een jedhenti qodaan dhiqaa jira. Amma mucaan kun qoricha kana fuudhee gannaqe. Qoricha sana niitiin gaafa hoolaan qalamu sana fuutee tisiisaa qodaatti nannayitee akka tisiisni dhumtu qodaatti nannayitee kaatee boodaa doolaaba lafaa jala
keessa jechuudha. Gara gadii jechuudha. Gara waliin kaa'an ture isarra keessaarraan kaa'an ture jechuudha. Amma kanaan mucaan fuudhee gannaqe. Qoricha kana gizee gannaqe fuudhee gannaqe. Ani qodaan niqaa jira gara galeen ilaala. Ijoolleen jarri kaan immoo jarraan gaftee mucattiin isiin istaantu miti. Isiin hangaftii kushiinaa keessa jirti jechuudha waan ta'e hojjedha jettee waa babbaruudhaa jedhanii waan arge baballeessu miti gisee kaan buna waan arge danfifneentinii jenna jedhanii keekii wama ta'e hojjetanii qodaa akka jarri balleessan guddaan jaraayyuu akka jarri balleessan hin beektu jechuudha warri mana harabaa jirtanuu. Akka kanatti bakka anis aaraa magariinni kan na duraa darbees aaraatan qodaa kana dhiqaa jira mucaan amma kanaan dhufee gannaqee ani gara galee hin ilaalle. Isii bira jira immoo qodichi eddee mucaan bane sun jechuudha. Bukkeedhuma buttaa gaaziin jiru jira jechuudha. Amma achumaan mucaa isiin lammaffaa dhuftee guyyaa obboleessi kan koo du'ee bakka du'ee qoricha nyaatee du'ee jettee iyyite jechuudha. Barriidhuma kushiinaa irratti akkana gadi bahee jechuudha. Gadi naqe jechuudha. Ani wanti na argan jiru dudduuba kooti jechuudha. Mucaa isiin kaan immoo bira jirti. Amma kanaan mucaan du'eera jettee obboleessi koo du'eera jettee achiin haati abbaan sagadaa jira haati immoo waddaachuudhaaf kushiinee hammaama galtee jirti jechuudha. Achumaan isiinis hammaama banattee gadi baatee fiigaa dhuftee inni sun takkatu abbaanis salaamataa bahee takkatu dhufe jechuudha. Achiin gisee dhufee jedhu mucaan gannaqee bira dhaabbataa malee hin nyaanne bakka gannaqeetuma bira dhaabbate jechuudha. Achiin namichi gisee salaatee dhufee jedhu qoricha bootaa sanatti barri irratti ilaalee mucaan kan qoricha kana yoo nyaate jedhe wallaahi yoo inni qoricha kana nyaatee waa ta'e jedhe atis hin galtu harkuma kan kooti nan si ajjeesa malee jedhee natti kakkate jedhe anis akkanan jedheen bakka ani immoo nama baay'ee bakka. Nama nan kabajaa namni immoo na xunnaan immoo bicuusii obsan qabu rabbiin obsa naaf kennu achumaanin aarii anis bakka ana maaltu dhibeen jedheenii natu dura kaa'e jedheen kan achi kaa'e haadha isiidhan jedheenii gaafa sana. Okay gisee sana utuu isiin fuudhii mucaan xiqqoo gannaqaa fuudhii achi kaa'ee naan jetteen jedheenii fuudhee achi kaa'eeran jedheenii isiin achi keenyaan bakka isiin keessa jedhee kan dhiiseen jedheenii amma immoo jedheenii. Kunoo obboleettiin dhaabbattee ilaalaarti giseen banee fuudhu argaa jirti. Ani immoo dudduuba kan koo gara galee hin ilaalle hojiin hojjetaa jira maalatti kaataan jedheenii qadaan immoo yoo dhugaa rabbiittiin jedheenii yoo sila harka namaa keessatti duuta jedhee rabbiin sila naa dabarse biyya namaatti harka namaatiin duuta jedhee yoo rabbi naa dabarse wanti tolchuun jiruun jedhee yoo mucaan kan kee qoricha nyaachuu dhiiseessin jedhee lafuma kaateeyyee. Sila harka kan kee keessatti duutaa jedhee rabbiin naa dabarsee namtii na ajjeeftaan jedheenii hamma kanaan bakka wallaahi sin dhiisu jedhe mucaan koo waa tana wallaahi sin dhiisu jedhe achumaan ijoollee 5 jedhanii namni 7 jechuudha maatiin nama 7 mana keessa jechuudha. Isa keessummaa ji'a 3 4 ji'a 5 dhufanii nu bira taa'anu malee jechuudha. Maatiin isii jechuudha maatiin isaas maatiin isiis. Hundinuu yaa'anii dhufanii ji'a 3 ji'a 4 nu bira ta'an jarrin bira hojjedhu jechuudha. Walumaa galatti warraaf abbaa kanaa ijoollee 5 nama 7 jechuudha. Makiinaatti anatti qollofanii makiinaatti guuttatanii hospitaala geessanii jechuudha. Nama kana bakka yaa rabbii kan koo mucaan kun nyaateera moo hin nyaanne yaa rabbii jedheen cinqama jechuudha. Hamma turanii dhufanii jechuudha jarri. Dhufanii bakka akka sanatti sin ajjeesaa minaaminii jedhee kakataa ba'ee achiin niitiin dhuftee tariyyoo kana laphee baataarti jette hankifilii kan koo hojii sana fiffixee shaaworii galee magariinni na duraa darbee jira ishaasaa gadee taa'eetuma bakka yaa rabbii egaa wanti dabarsite yoo sila kana naa dabarsite wanti tolchuun jiru yoo mucaan jaraas kanaan du'a jetti. Akkanin jedheenii ilaan jedheen mucaa kan keessas hin jedheenii yoo sila rabbiin biraa dhufee mucaan kun qoricha nyaatee du'a jedheenii wanti tolchuun jiru jedheenii anis immoo jedheenii yoo rabbiin siluma biyya namaa dhayxee mana namaa keessatti harka namaatiin duuta jedheenii wanti tolchuun hin jiru jedheenii
waa tokko jedheeni waan rabbiin dabarse waa tokko gochuu hin danda'u jedheeni garuu immoo jedhee yoo sila rabbiin immoo hin dabarsine jedheeni hamma kana kan nama ajjeesu rabbi kan nama fayyisu rabbi waa tokko natti gochuu hin dandeessu bakka wanti natti iyyituuf hin jiru awwaanan godhuu hin qabu hojiin hojjetaa jira hin argine argee ittiin kennine ani ittiin kennine isatu fuudhe gizeen fuudhummoo hin argine kanaafuu wanti natti iyyituuf hin jiru bakka wanti rabbi dabarse lafuma jira jedheetan bakka walitti kaanee innatti iyyee anitti bakka aarii duuti yoo harka kan kee keessa jiraate sila harka kan kee keessatti duuta jedhee naa dabarse wanti tolchu hin jiru jedheeni yoo sila immoo hin dabarsine jedhee mucaan kee du'ee dhiisan jedheeni waa tokko waa natti gochuu hin dandeessu tisiisanarraa kaasuu hin dandeessu jedheeni ishi gaa'ee mucaa fudhatee deeme alhamdulillah gizee deebitee jettu haati deebitee gizee siin dhuftu hanki filee kan koo keessan jira simma jedhee bakka yaa rabbii maaluma balaa kana mana isumaayyuu baay'ee nama intinii jedhu bakka hin baddiidhaaf qulfii natti hin kennanu an gizee hunda bakka ijoollee baay'ee gizeen ijoollee baataa hojii hojjedhu jechuudha wallaahi an gizee hunda jechuudha bakka yoo dingata ibiddi wayii ka'e jedhee akkamiin godhan jedha kara kamiinan ijoollee kana fuudhee ba'an jedha bakka na yaaddaa jechuudha bakka gizee hunda yaaddaa jechuudha akkas jedhu akkasanatti natti intinii jedhanii jarri koo niitiin dhuftee alhamdulillahi rabbil aalamiin hin nyaanne gadi naqe malee hin nyaanne ilaalameera waa tokkoyyuu hin nyaanne garaasaa keessas maal jedhaniiru ilaalanii jedhaniiru hin nyaanne hin yaaddeen abshirinaan jette waa tokko jedhanii abshir jechuudha baattu jettus hin jedheeni sila wanti hundinuuyyuu waan rabbiin biratti rabbiin naa dabarse jedheeni yoo rabbiin siluman harka namaa keessatti duuta jedhe sababa kana utuu sababni kun hin dhufin akkuma kanaan nama harkatti du'an jedheeni kanaafuu ani rabbitti siluma rabbitti of kenneen jira utuma nyaatees utuma nyaachuu dhiisees hin jedheeni wanti hundinuu rabbumatu dabarse jedheetan jira jedheetan bakka dhiisee jechuudha innaa muudannoota kan biraa immoo kan gizee meeqa qanii lama wayii muudannoon immoo sababuma jarrii intiniidhaa dhufanii na cannaqanu isa immoo jechuudha inshaalla kanattaan seetan siniif waraaba jechuudha wallaahi warri nyaata hojjettan wallaahi masxanqaqa hamma waan narra ga'eenis waan bakka miidiyaa irratti arguunis sinittan hima jechuudha yoo sin bira ga'ee jiraate jechuudha laayikii sheerii sabiskiraayibii naa godha na jajjabeessaa ammas immoo muudannoo kan biraa manuma sanatti kan na muudate jechuudha sinittan himaa ammoo kanatti naansin sinii waraabaa siniin jedha assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh na jajjabeessaan jedha hadaraa